Harka fuune daawwattoota dhaggeeffattoota keenya kun sagantaa qaanqee show'u. Sagantaan qaanqee show'u torban torbaniin kan isin biraan ga'u ana Habtaamuu Lammuuti. Sagantaa keenya keessatti waan isin bashannansiisu, waan irraa barattan, waan hubannoo irraa argattan hundumaa kan jennu barbaannee soqnee gama keessanitti kan fennu kanarraas fudhadhee dhufeera. Sagantaa keenya keessatti torban darbe muummicha ministeeraa biyya keenyaa Dr. Abiyyi gaaffiif deebii gabaabduu waliin godhee isin biraan ga'een ture har'as kutaa lammaffaaf kan xumura fudhadheen jira. Maarri haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin ta'uun sagantaa keenya kana toora yuutuubiitiin isiniif darbu yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibi feesbuukii keenya laayikii gochuun muuziqaa sagalee kiilooleetiin muummicha ministeera keenya kabajamoo Dr. Abiyyiitiif sirbame kana isin affeereen sagantaa kosee guyyaa har'aatti gaaffiif deebii gabaabduusee kabajamoo muummicha ministeera keenyaa wajjin haasaa har'asii achittiin isin dabarsa. Muuziqaan kana. Meeka eeboo kisuure yoon bookisa maal qabaa Dr. Abiyyi koo'essa kee mudaa qabaa ilma abbaa gadaa goota jaalalaalee soromticha hojjete seenaa gaarii yoon siggeerare maali Dr. koo yaa Dr. tokkummaa Dr. bilisummaa leencicha walabummaa dhugaadhaan si jaalanne kan soba teeffatu kan dhugaarra dhaabbattu shirri diinaan xaxamtee waamuu yuusi mo'attu ati badhaasa keenya yaa ilma abbaa dhugaa nuti si waliin sirra goota koo jabaadhu ka'e. Hayyee keessummaan keenya muummichi ministeera biyya keenyaa kabajamoon Dr. Abiyyiin har'as uummata Oromootiif gulaalanii akka cuukkoo afaan ka'antu jira fudhadhee dhufeera. Mee bakkuma inni gadda dhaabirraan itti fufuu barbaada Dr. dhaaboleen Oromoo hedduun biyya haalaa turan yeroo ammaa gara biyyaatti deebi'anii magaalotii Oromiyaa adda addaa keessatti simannaan godhamaafii jira. Filannoofis of qopheessaa jiru. Akkam filannoon dhufu kun isin yaaddessee beekaa Dr.? Waa'een filannoo nu yaachisu. Hojii beennaa, yaaduu beennaa, dubbisuu beennaa, uummataaf hojjechuu beennaa hunda caala garuummoo sumunii tokko sabarra hanneen beeku. Kanaan dura biyya alaas turtaniitu. Dheengadda sigaa akkuma jedhee biyyoota alaa kana keessa magaalota sadii dhuftanii deebitan ammas biyya Jarmanii dhufaa jirtu mee Dr. Oromoota biyya alaa jiranii biyya keessa jiran kana wal cinaa qabdanii kompeerii gaafa gootan madaaltan akkamittiin nu ilaaltu? Oromoo biyya jiruun yoo kompeesin godhu waa laaluu, barachuu, dubbisuu, xiinxaluuf hojii guddaa qabdu. Liidaas yaada guguddaa yaada ceesuu danda'uun yaadni cabaa namicha cabsaa saba cabsa. Yaadaan nu cinaa dhaabbadhaa jettan yaada akkamiitiin isin cinaa dhaabbanna Dr. We need idea saba kana ol kaasee boo'icha keessaa baasee saba fuuldura isaa ilaalaa deemuu danda'u akka ta'uu danda'uuf yaadaan nu gargaara. Ulfaadhaa Dr. Warri biyya alaa jirtan kun gara biyyaatti dhuftanii voolantarii adda addaa gochuun ijoollee barsiisuu ilmaan keessan barsiisuu jettanii yeroo baay'ee haasaan keessatti nan dhagaa. Mee maal jennee akka ijoollee keenya barsiifnee guddisnu nurraa eegamame Dr. maal nuun jettu? Oromoon arba, Oromoon hin kufu, hin bittinnaa'u, biyya ijaara, Afrikaa ijaara, danda'aadha jedha itti himaa. Akkas ta'uu baannaan boo'icha abbaa dhaggeeffataa, boo'aa guddataa, dhumni isaa kuma koo kana maadiyaatti ta'ee tafaa jechuudha. Mee sababiin qabsoon keenya dudduubatti harkifateef waggootii hamma kana mee maali Dr.? Waggaa 45 injifachuu kan dadhabne sirba baay'isna. Sirba keessaa baanu. Ulfaadhaa Dr. sirba keessaa ba'u sirba baay'inu. Mee akka sabaattoo wanti nu balleessaa jiru rakkoon keenya guddaan yeroo ammaa kana maali? Kan nu balleessaa jiru poolitiksii immooshiniiti. Less governor immooshin. Yeroo hunda aaraa, yeroo hunda iyyaa akkasitti hin ta'u. Walgahii hedduu irrattis gaafa agarru bakkoota adda addaattis namni keenya gammadaa ililchaa harka walitti rukuchaa jira. Akka minjifannoo arganneerraa Dr. Dubbannee harka walitti rukunnee iyyinee ilil jenneef injifannee jechuu miti. Mo'uuf injifachuu akkamitti dandeenya? Victorious taanee mo'uudhaaf qabsaa'uu kan dandeenyu qabsoo inclusive ta'e oo gaggeessine duwwaadha. Uumamumaan dandeettii sabni keenya waaqni ganama kenneef maal? Naachurali naannoo sana jijjiiru akka dandeenyutti uumamne nuti. Tokkummaa uummata Oromoo irra dabarree tokkummaa biyyatti ijaaruudhaaf Oromoon maal gochuu qaba Dr.? Oromoon tokkummaa Oromoo duwwaa osoo hin ta'in tokkummaa biyya kanaa ijaaruuf
utubaa garaa garaa wajjin hojjechuu barbaade. Ulfaadhaa Dooktar, sirna darbe kana keessatti sabaaf sablammoonni biyya keenya uummata Oromoo akkamittiin ilaalaa turan? Sirna keessa turre sana keessatti sabaaf sablammiin biyya keenyaa hundi kan yaadan akka Oromoon biyya diigudha. Kanaaf maal godhaa turan? Akka nuti ol hin baaneef halkanii guyyaa hojjetu. Maaliif kana godhaa turan? Saayikooloojii diinummaati sammuu isaanii keessa jira. Sirna darbe sana keessattis gaa uummati keenya baay'ee hacuucame, baay'ee miidhame, qe'ee uummata keenyaa burjaajee, nama keenyatu dhume, lafa keenyatu nurraa saamame. Oromoon miidhaa sanatu, madaa sanatu jira. Godaanisa sana qaamarra jira. Hammoo naasuun sammuu keessaan baane. Mee kanaafuu Oromoon yeroo ammaa jiru kana maal gochuu qabettanii yaaddusin? Boo'icha keessaa ba'uun baay'ee barbaachisaadha. Oromoo yoo mammaaku waa'ee waraabessaa mammaaku. Waraabessi madaa'ee ammas madaasaa gaafa laalu dhiiga waan ta'eef dhiiga ormaa seetu arraabutti ka'a. Osoo of nyaatu waraabessi madaa'ee of nyaatee of ajjeesa. Waraabessi madaasaa dagatee fuuldura ilaalee yoo osoo deemutu bakki sun qorraa fayyuu danda'a. Magaalota gurguddaa akka magaalaa Finfinnee keessa immoo fooqilee gurguddaa tujjaarota hedduutu jiraa jira. Warri kunoo burqaan isaa eessa? Biyya keenya keessatti namni hojjetee guddatee hin jiru. Namni baay'ee kontiroobaandist waan ta'eef karaa garaa garaatiin maallaqa horata. Inni gajjallaati dhufus akkaatama sanaan haa ta'ee guddachuu barbaada malee hojjetee dadhabee jijjiiramuu barbaadu. Ulfaadhaa Dooktar, bara isin biyya bulchaa jirtan kana keessa warroota hojjetanii tujjaara ta'uu barbaadaniif ergaa maal qabduuf? Hojjedhu argadhu hattee fiddee jennaan ijoolleen kee hashishii baruu, ijoolleen kee dhugaatii baruu, barumsa jibbuu, jenereeshinii cabsitaa siin fayyadu. Namoota tu hojiin hojjetan akkasumattiin sireerra ciisanii galgaluma tokko ganamuma tokkotti ka'anii tujjaara ta'uu barbaadan, abbaa qabeenyaa ta'uu barbaadan maal jettuun? Hojii malee teenyee iyyinee overnight abbaa qabeenyaa ta'uu hin danda'amu. Hoo taanes maanaj gochuu hin dandeenyu. Waggootan sadan arfan darbe kana qeerroon dhagaa baatee diina fuuldura dhaabbatee qabsoo hadhooftuu geggeessaa ture. Ammoo ergi isin gara aangootti dhuftan qeerroon gara misoomaatti deebi'eeraa Dooktar? Qeerroon fiigaa bahee dhakaa darbachuu malee hojjetee biyya ijaaruuf hin hojjetamne. Maaliif? Kan itti mammaa bahe hacuucamtee akkas taatee waan ta'eef. Resistant army ta'etu guddate malee developer hin taane. Dooktar, bakka dhattan hundumaatti namoonni isin haammatu, suuraa isin wajjin ka'u, isin dhungatu, mee warra kan akkamitti ilaaltu? Namni gaafa si argu si jaallannaa, namni akka kee hin jiru si wajjin duunaa jedha. Gaafa si biraa deemu immoo waan ta'e fudhata. Siyaasni biyya keenyaa yeroo ammaa akkam? Xiqqoo nama rakkisa. Siyaasni biyya keenyaatu baay'ee rakkisaadha. Namoota yeroo ammaa kana mudaa jirtaniif akkam koomiin baay'achaa hin jiru? Bakka tokkotti nama tokko hoo mudde inni kaan hin gammadaa inni kaan hin bo'a. Diyaasporaa warra biyyatti dhufaa jiran kanoo akkamittiin taajjabdan? Diyaasporaan ikkoo 1,000 qabaateetu 1,500,000 qabaa jedhama. Kanaaf mee namoota keenya warra biyya alaa jiran, diyaasporaa keessa jiran, namoota hedduu jira. Maal irraa hedduu? Ergaa maal dabarsa? Waan dandeessuun minimum dolaara tokko guyyaa tokkoon kennuurraa jalqabee waan gaggaarii barreessuu. Kaleessa qabsoodhaaf diplomaatikalii infuleensi gochaa turtan amma immoo misoomaaf nagaaf infuleensi gochuu dandeessu. Gargaaru jechuun qalbii jijjiirrachuu jechuudha. Gaafa qalbii jijjiirrattee poostiifilii yaaduu jalqabdu yaadni baay'ee nama waan taateef uumuu hin dandeessa. Namni we do have infinite potential exploit gochuudhaa yaadneenaan itti gargaaramuu yaadneenaan rakkoon namaa maayinni. Sammuu isaa sana suppress godheetti negatiivlii operate waan godhuuf badiif kaka'a. Sammuu badii keessaa gara qalbii gaariitti jijjiiruu dandeenye jennaan wanti baay'ee hiikamuu danda'a jedhee yaada. Uummati keenya sabaaf sablammoota daangaa irratti yeroo baay'ee walitti bu'iinsatu argamaa jira. Naannoo Bahaarraa akkasumas naannoo Dhiyaa akkasumas kunuun karaa Raayyaas. Wanti kun yoom dhaabbata Dooktar? Oromoon sabaaf sablammii wajjin wallaluun kana booddee hirrachaa deemuu danda'a. Be careful. Oromoof Oromoo waa'ee amantaaf waa'ee rijinii walitti naquun garuu dizaayin godhamaa jira. Akkamittiin Oromoof Oromoo walitti naquuf dizaayiniin godhamaa jira? Rijinaal ishuu kaasanii Harargeetti akkas hin taane, Wallagga akkas hin taane, Gujii akkas hin taane, Oromoo tokko osoo hin ta'in Oromoo 10 uumuudhaaf namoonni yaadan baay'eedha. Amantaan musliimaa kiristiyaanaa waaqeffannaa nu keessa jira rakkoo hin qabu. Oromoon seera waan beekuuf. Seera sana jalatti bulu waan danda'uuf
akka carraatee bakka garaagaraa dachii bal'aarra jiraan eessayyuu haa jiraannu amma oromummaan jiraatetti rakkoo hin qabu jennee yaaduuf qophaa'uu barbaada. Galatoomaa dooktor, mee gara tiim lammaattiin isin deebisa? Pirezidaantii lammaan yeroo baay'ee maal jedhu? Lammaan yeroo baay'ee maal ta'a ji'a ji'a ja'a osoo wal jijjiirreedha. Namoonni akkasi dubbatan kun dhufanii ji'a ja'a bulchanii numoota eenyee ilaalleedha. Dhaabolee maqaa Oromootiin qabsaa'aa jiran 15 oltu jira. Warra kanaan ergaa maal qabdu dooktor? Paartii maqaa Oromootiin qabsaa'an kan tuffatamu hin jiru. Shana ta'u, dhibba ta'u. Ammas gorsikoo Oromoof paartii lamaa ol nun barbaachisu. Miseensa dhaabbilee garaagaraa keessa jiraniin dhufu ergaa maal qabdu? Miseensa dhaabbilee garaagaraa keessa jirtan challenge your leaders. Dura ta'aa maqaa jedhamu qabachuurraa miseensa dhaaba cimaa ta'uun barbaachisaadha. Obboloota keenya sooshaal miidiyaa keessumatti iyyuu feesbuukii irraa bilbila tokko fuuldura kaayee dheekkamu noo maal jettu dooktar? Provook gochaa, arrabsaa, dubbachaa. Dubbii qoqqoodu kaasaa adeemnaan nambar waan kan miidhamu numa. Akkas akkan taane daangaa habarru hagam wal arrabsinaa, hagam wal qeeqnaa, hagam wal gorsinaa, isa kaan immoo akkamitti dhokfannee hanbifanna kan jedhu politiksii maachur godhe baruu qabna. Kun immoo kan eegamu isinirraayi. Jalqabnaan amma dhumaatti maqaa walii kennuu, wal arrabsuu, wal cabsuu. Kana keessaa bahuutu nurraa eegama. Kun hin ta'u taanaan fedhiin keessan gaaffin keessan baay'eensa galma ga'uu ni rakkata. Ulfaadhaa dooktar, saba kanaan maal jettu? Sabni kun baruu kan qabu nus maatii qabna. Akka namaa seef gochuu barbaanna, akka namaa hojjechuu barbaanna, akka keessanii kan wak gochuu barbaanna. Please understand walaa goonu. Fedhii addaa hin qabnu saba kana ceesisuu barbaanna nu gargaara. Sagantaa koo gara xumuruu jala ga'een jira dooktar. Mee ammas uummata kana dhaamsa dabarsaniif qabdu? Yaa sabaa isin kadhachuu kan hin barbaadu. Let's govern our emotion. Fagoo deemuu hin dandeenya. Humna baay'ee qabna. Tokko tokko cabsaa. Adeemnaan garuu nus nama waan taaneef yaalaa meesin jennee immoo boqochuudha hoo murteessine. Bittinna'aa waan deemnuuf responsibly akkamitti tokko. Hanga ammaa kan dhufes qabanne waan haaraas immoo ofitti daballee deemu akka dandeenyu tasgabbiidhaan mari'achuun baay'ee murteessaadha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee shawu sagantaa keenya har'aa keessattis barumsa guddaa akka argattan abdii guddaan qaba. Isatti aanutti immoo afaan Amaariffaa bareedu gara fuula duraatti qopheessuun ayyaalaa sagantaa kana walii daddabarsuu sheerii gochuu hin dagatan as hin jenna. Yuutuub chaanaalii keenya ammas sabiskiraayibii gochuu feesbuukii keenya laayikii gochuun hin nuffina. Sagantaa guyyaa har'aaf qabnu asuma irratti raawwadheera muuziqaa. Dooktara jaalalaa jedhuun nagaatti ammas. Dooktora koo yaalincha Itoophiyaa yaalincha Itoophiyaa dooktora biyyuma abbaan biyya suma abbaan biyye gootincha koo yaalincha Roomiyaa yaalincha Roomiyaa dooktora lammaa suma abbaan biyya suma abbaan biyye. Gooticha koo walabummaa dhabsee gooticha koo diina sodaachise gooticha koo garaashee booressee gooticha koo ilmaan abbaa gadaa gooticha koo leenca sanyii mootii gooticha koo eenyu si madaala gooticha koo diina baala kaasee.